Harkafuni akkam jirtu daawwattu Tvoro. Kun TV Oro magaalaa Osloorraa torbaanitti al tokko kan isni darbuudha. Sagantaan kanarraa Gammee Xixiqqoodha. Ijoollee akkuma beekamu torbee darbee abbaa seeraa waliin bashannana gaarii akka dabarsitan ni yaadatama. Dhugaadha. Akkuma siraajisiniin jedhetti abbaan seeraa odii durii nutti himanii turani. Har'ahoo abbaan seeraa maal nutti himu laata? Mee walumaan hordofnaa turtii gaarii bashannana gaarii. Ijoollee har'a abbaan seeraan dhufaa jira. Isa eegaa jira. Kitaaba kana isinii dubbisuudha. Obsaan na dhaggeeffadhu. Afaan koo, aangoo koo, anniisa koo, aadaa kooti. Afaan dhabuun uf dhabuudha jedhee abbaan kiyya. Dhugaadha. Maaltu akka afaan ofii gaha? Aadaa. Aadaa koo. Aadaa koo. Aadaa koo. Aangoo. Aangoo. Aangoo koo. Aangoo koo. Aangoo. Aara. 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 Aaruu. Aaruu. Abbaa. Abbaa. Abbaa koo. Abbaa koo. Abbaa koo. Abduu. Aadamii. Adamii. Adamii. Aadala. Adala. Adala. Adda. Adda. Afaan keessa. Afaan keessa. Afaan keessa. Afaan koo. Afaan koo. Afaan koo. Afaan Oromoo. Afaan Oromoo. Afaan Oromoo. Afaan ofii. Afaan ofii. Afaan ofii. Afuufe. Afuufee. Afuufaa jirti. Afuufaa jirti. Afuufaa jirti. Akaakaa. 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 Alaabaa. Alaabaa. Amuummachuu. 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 Ani naguma. Ani naguma. Ani naguma. Anisa. Anisa. Anisa koo. Anisa koo. Anisa koo. Angaaku. Angaaku. Arbaadii. Arbaadii. Arrabsu. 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 Adam. Ati. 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 Dhabu. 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 Gaanfa. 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 Gaha. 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 Guddaa. Guddaa. Gurbaa. Gurbaa. Gurra. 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 Abaran. Abaran. Hanga. Hanga. Hin dhugu. Naru. Hojjechuu. Hojjechuu. Hojjeta. Hojjeta. Jalqaba. Jalqaba.
jedhaa ture. jedhaa ture. Maal Maal maltu maltu mi'aawa mi'aawa mucaa intalli obboleettii ishii baachaa jirti. Dubbisaaf jira. Dubbisaaf jirta? Maal inni kun? Kitaaba maali? Oromoo Kitaaba afaan Maal jedhame? afaan Oromoo haa baran. Maal jedha? Afaan Oromoo haa baramu. Afaan Oromoo haa baran? Anaanya maal jedha? Afaan Oromoo haa baran. Maal jedha too? Afaan Oromoo haa baramu. Maal jedha? Afaan Oromoo haa baramu. Ijoollee guddaa. Kana dubbisaa ooltani. Ijoollee. Na dhageessu? Na dhageessu? Amma oduu durii tokko isinitti ba'a. Oduu durii kuni saree beektu miti? Saree beektu? Saree beektu seeruu koo? Saree beektaa murtii? Saree mana nyaata. Saree nama nyaata. Dhuguma keeti saree biyya kanaa nama nyaatu. Durii saree fi sardiidoon obbolee turan. Obboleessa turanii aduma wajjin jiraatanii gaaf tokko mana isaaniitii abbaa fi haadha isaanii gatanii deeman. Abbaa fi haadha isaanii. Eenyu gore? Saree fi sardiidoon obbolaa turanii hoggafaaf qixxisuu turanii. Booda Abbaan saree ta'e. Abbaan saree moo? Abbaa fi haadha isaanii gatanii deeman. Manatti. Booda otoo deemanii daggala keessa otoo deemanii halkan muka jala bulu guyyaa immoo hin deemu. Booda maal godhanii achi sareen mana wayii argee deeme. Mana sana deeme. Warra mana maaloo na bulchaan dadhabee jedhe. Dadhabde? Kootu kaaseeni manni mana waaqaati hin bulta jedheen achi bulchaniin. Booda sareenis keessa baree achuma jiraata. Midhaan kennuufi maal kennuufi galgala mooqee jaraa eega. Boodatu akkana jedhu sareen sun guddatee nama guddaa ta'ee ilma argate dulloome. Maali dulloome? Nama guddaa ta'ee. Saree? Booda jenna sardiidoon obboleessa isaa barbaacha gaaf tokko tuma deemoo dhufe. Booda obboleessa maal hojjetta bara dheeraa wallafne maali jenna. Lakki ani asan jiraadha. Ofii akkami jireenyi kee jennaan ani kunoo galgala midhaan naa kennu ganama midhaan naa kennu ani immoo halkan qe'ee isaanii eegaa. Kunoo balbala irratti na hidhanii qe'ee isaanii eegan. Maa inni morma keerraa jedheen. Morma keerraa? Maa inni morma korootu hin jiru. Godaannisa funyoon na hidhanii malee. Godaannisni waan jedhee ilaalee booda sardiidoon afaan kee dubbattaa jedheen. Ani afaan koo hin dubbadhu. Waan jarri naan jedhan garuu nan dhagaa. Afaan koo dubbadheen beekuu jedhe. Booda sardiidoon nuti bilisaan jiraanna. Afaan keenya dubbanne, aadaa keenya dubbanne, bosona keessa, daggala keessa akka barbaannetti
kenne iyine jiranna afaan keen dagatini afaan ofii barachuun waan guddaadha. Afaan ofii kanaafan kudo kitaaba kana argeeni mammaaksa sana yaadadhe afaan dhabuun of dhabuudha. Afaan ofii barbaachisaadha barachuuni. Ijoollee ko ani hadha booda dhabe booda xinnoo galeen dhabe immoo guyyaa biraa isinitti dhufa. Ammaaf nagaa geessaa gaa. Adeemu. Nagaa tola tola. Nagaa tola. Nagaa tola. Ijoollee, waan abbaa seeraa isiniin jedha geettaniimi? Yoo isiniin galle haadha keessan yookaan abbaa keessan gaafadhaa. Ijoollee, afaan ofii beekuun murteessaadha. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.